Qabsoo qabsoo jechaa asiif achi kaattu, bara dhufaaf darbaa bosona keessa yaatu. Bu'aan qabsoo maali? Maaliif dhamaatu? Ni qabsoofna jettee erga lafaa kaate, karaanis dheerate, haallinis ulfaate, waggaan isaa dheerate, jaarraa tokko taate. Mee maaluma baaftu? Maaliif dhamaraaftu? Wanta bu'aa hin qabneef maaliif nu dhamaaftu? Maaf dhaloota kaasaa aarsaa kaffalchiiftu? Jedhee warra dubbiin kun gaafii itti ta'e, waan kana dhiphatee kan mataan iixa'e, share itti naaf godhi yoo si bira ga'e. Qabsoon Oromoo takka jedhee jalqabee bu'aaf bahii dheeraa of keessatti qabee, boqonnaa afur keessa darbee shanaffaa qaqqabe. Boqonnaa dadammaqsuuti boqonnaan jalqabaa, boqonnaan ijaaruu lammaffaa qaqqaba. Boqonnaan biyyoomsuu boqonnaa sadaffaa, boqonnaan aangoo qabachuuti kaan inni afraffaa. Sirna dimokiraasawaa ijaaruudhaa fi boqonnaan shanaffaarra jirra. Abbaa irree diddaa fi nu falmachaa jirra. Gaafa kana goolamnes kan itti aanuttarra. Takka jennee jalqabnee hiikkaa isaa wajjin laalla. Bu'aan qabsoo Oromoos gaafa san siif gala. Boqonnaan qabsoo Oromoo gaafa jalqabate dhaloota dadammaqsuu irra fuulleffate. Dhaloota shirri diinaa itti dalgeeffamee eenyummaa waloo isaa jalaa balleeffame. Sirni cunqursaa Habashaa gaafa ummata qabatu tokkummaa isaa laamshessee akka wal dagatu, aadaaf afaan waloo isaa kan isa tokkoomsu, eenyummaa fi wantoota isa wal fakkeessu shira itti xaxee isa addaan ciree, tokkummaa isaa diigee gandaan adda hiree, dhaloota qaakkofee hirriibni fudhate. Kanaaf qabsoon jalqabaa dadammaqsuu irraa kaate. Ani Oromoodha yoo jetteen maaliif na arrabsite kan jedhuuf barsiisuu irraa jalqabatee gara ijaaruuf biyyoomsuutti achi dabarfate. Boqonnaan lammaffaa ijaaruu jedhama. Harka wal qabsiisuun asii jalqabama. Saba addaan facaasee diinni isa caale, aadaa isaa gadhiisee aadaa ormaa dhaale, deebisanii ijaaruun harka wal qabsiisanii gara biyyoomsuutti achi ceesisani. Boqonnaan sadaffaa biyyoomsuu jedhama. Biyya ofii ijaaruun asii jalqabama. Saba guddaa Afrikaa kan Oromoo jedhame, xaxaa shira diinaan maqaan awwaalamee Oromoo jechuun hafee gaalla jijjiirame. Qabsoon of barsiisee akka itti falmatu, biyya isaaf taatu akka ijaarratu. Saba waggaa dheeraaf diinan ukkaamamee, kabajaa mulqamee, namummaa sarbamee, eenyummaa isaa dhabee ormaan liqimfamee, biyya bulchuu miti ofiifuu tuffatame. Hirriibarraa ka'ee harka wal qabatee, eenyummaa isaa baree, aadaa isaa deeffatee, lafa isaa qabatee maqaa itti moggaasee, daangaa isaa sararee kaartaa itti kaasee, Oromiyaa jedhee maqaa itti moggaafatee gara biyya bulchuutti achi dabarfate. Angoo qabachuufuu qabeenya itti deegee, lafee itti caphee, lubbuutti wareegee, tokkummaan dhaabbatee hoomaa itti gayyaasee, warra ana malee san of keessaa baasee, ilma ofii filatee angootti ol baase. Akkuma ta'e goolabee boqonnaa afraffaa, tokko jedhee jalqabe boqonnaa shanaffaa, qabsoon hin dhaabbatu yoomuu itti fufa. Boqonnaan shanaffaa sirna dimokiraatawaa ijaarrachuuf turte. Boqonnaan afraffaa silaa nuu milkoofte, garuu gara abbaa irrummaatti nu jalaa harkifatte. Keenna kan itti kennines nama jarri guddise, qabsoo nu jalaa butee gabrummaatti nu deebise, fakkaatee nu sakaalee miila keenya kuffise. Ilma keenya yoo ta'es dimokiraasiitti hin amanu, abbaa irrummaa yaala, gorsas hin dhagaanu. Haga dirqamaan qabanii achi gubbaa darbanu keenna jedhanii dhiifnan roorroodhaaf saaxilamu. Ka'umsi qabsoo ganamaa warraaqsi diddaa gabrummaa gahumsi dimokiraasiidha, yoomiyyuu ni falmama. Dhaloota baratetu dimokiraasii falmata, hooggansa baratetu dimokiraasiif hojjeta, gowwaan natu siif beekaa fi irree si mul'ifata. Nu dhaloota barate dimokiraasii hawwine, kaleessas jiila qabna madaan teenna hin fayyine. Kanaaf natu sii beekaa abadan hin sarmine. Sirna dimokiraatawaa hamma ijaarrannutti, abbaan irree caccabee hamma burkutaa'utti, duuneetuu banna malee hin deebinu manatti.